Nu qoodaa jedhanii jechuudha. Si galee miti. Maallaqni ijoollee lafa jira. Ispoonsarri lafa jira. Isin warri biyya keessa jirtan, warri as jirtan. Ani hin jenne, ani maallaqa naa qoodaa hin jenne. Ati hin jenne? Ani yooman jedhe an maallaqa naa qooda? Isatu jedhe malee, isatu na duuba bilbilee, Zaakii mucaa jedhamutti bilbilee, maallaqa kiyya cancel godhaa naa ergaa, jaraa dubbii fixaniin dhagayan. Anumaa wanni an beeku hin jiru. Makiinaa sanillee na duuba gurguraa naa ergaa jechaa ture. Gurguranii erguudhaafiif yaalii guddaa gochaa turan. Garuu hin danda'amneef malee. Ammoo an quban qabu waan ispoonsaraarraa. Jaratu bilbilee na gaafate, mucaan akkas jedhaa jira, akkam goonaa naan jedhan jedhee baay'ee tokko rifadhee an yeroon sana dhaga'u. Ani waa dubbuma aslii kana irratti waa dabala. Amma wanni godhamuu qabu gurbaan kun. Muniir, koo hin geeffadha. Amma furmaanni wanni godhamuu qabu, mucaan kun fira qaba, aanaa qaba, gosa qaba, haadha abbaa bira jira. Namni biyya keessa jirtan itti dhaqa. Warri bilbilalleen itti dhiyaatan itti dawwala. Imeeliif paaswordii faayila ispoonsaraa kenniifi, haadha ilmaan teetitii jedhaani yookiin irraa fuudhaa kennaafi. Faayila yoo argatte, isiin as UN dhayxee yookiin IOM dhayxee, akkana rakkoo akkanaatu muudatee jetteetiin, faayilli ol ba'aa keessaa deemuu galuu waan beekamuuf hin jijjiiraniif kanuma. Ispoonsarri isaanii akkuma jirutti jira. Asli bar Kanuma. bikka sanitti bikka ofirraa Yeroo baasisi. takka doobbii Mee qoy Munir, Munir, qoy mee bikka Yeroo takka ofirraa qoy. baasii sanitti waraqaa Mee obsi. Marriage certificate galfatanii jiranii mi asli. Marriage certificate galeefiira. Inni yoo biraa hafe marriage certificate suni divorcing dirqama dhufuu qaba. Ani seera jalaa sitti himu jira bara. Yoo waa harkaa qabaatan seeratti deemanii bar. Nama faayila harkaa qabutu seera Yoo hordofa. faayila fuutanillee san Dobbi. isin gaafatanii jechuu barbaadeetti si galee wannan jedhaa. Kamtu dura, kamtu dura? No, Kamtu dura? isaanii miti. Ijoollee qofa na fakkaataa bara ka faayila isaarra jirtu malee siifuu miti. Akkasii siifuu. Yaa, ijoolleedha. Ijoollee qofa yoo taate, that's fine. Faayilii fuutanii yoo inni isin kenne yoo fuutan is fine. Rimoonnoo ofii isiitti itti oofachuu dandeetti. Okay. Galatoomii addaan na Akkas baasa. godha, warri itti dhiyaatan, amaanitti dhiyaatan, akkasitti faayila fuudhaa fi kennaa fi jaarsaaf jaartiin duruma wal loluun jira. Jaarsaaf jaartiin jaraan haarawaan baane wal tumuun, wal loluun duruma jira. Hamtuun hin jirtu, namni yoo aare walumatti wantaa jedha. Karama kanaan karaa nagayaatiin hiikaa, hammeenna jidduu jaraan dubbatinaa, ilmaan kun akka biyya baqaa keessatti hin rakkanne faayila san irraa fuudha fi nama itti baasaa irraa fuudha fi haadha ilmaan isaatti kennaa. Ilmaan kun ilmaan Oromoo hundaati. Ilmaan biyyaati isinumaan jechuu fi galatooma, yeroo gaarii qabadha. Hamtuu biraan haasa'ina, warri gastir ol baatan illee faayilaa fudhattee miskiinaas keessaa baatu maleekan rabbi. Okay, laal sifu, wanta kun si hima. Akkuma asliin jee dubbii tana silaa gadi buuste gosatti baasanii lafarratti jechuu. Asirratti wanni live kun ibiddi shida. Inninis miiraa keessa akka hin seenneef silaa wanna kana cuftee dubbii lafarratti xumurtee bareedaa ture. Hankanumaan si jiru barbaada. Gosa Maaliif akkamittan innis yoo itti kanatti baasa? Yoo asirra namni, Munir, yoo namni na dhaga'een gosa itti baasa kaa. Gosni na jalaa dubbachuu dide kaa. Namni na jalaa dubbatu hin jiru bar. Yoo namni sitti dubbate gosatti mattaa bar. Zariin isaa marti silkii na jalaan kaasanii bar, natti hin dubbatanii, namni na jalaa dubbatu hin jiru bar. Hadhaa miti baran gosa itti baasuun. Okay, abba dhiisi kaa sirraa cufatee fi kan dhiisiiti. Atis fira qabdaami. Firri lamee walitti haa dhufu kaa ilmoo isin jidduu jira bar. Ilmoo isin jidduu jiraami. Firri gama keetiitiis firri kontaa lafarratti suutatti dadaadhaan nagayaadhaan aaruudhaan ta'uu ni mala, ni beekta. Namni gizee waa walitti jira nama Firri sadaffaan kiyya nama jidduu isinuma seena. kaa, kinoo isini himadhee jira. Firri kiyya isinuma waan ta'eef ani isinitti himadhee jira. Biyyi kiyya biyyi isaa walirraa fagoodha. Si galee saniifuu maatiin kiyya gana achi deemanii dhimma naa fixuu hin danda'an. An firri kiyya isin waan ta'eef ani isinitti himadhe an. Sifu, telefoona isaa yookaan telefoona onnoo kenni jamuu reefas turte. Telefoona si gaafataa turte, network si dhageessisuu dideera. Jamiilatti ergiiti. Jamiilaa illee warroota Kanaadaa keessaallee warri jiru hin jiraa jette, warri naannoo keessa dalaguu jechuu. Sanniin illee nambara kenniifiiti haa waliin haasa'anii lafatti jamuutti ergime. Anillee yaada takka dubbachuun barbaada. Qoy, Munir, mee as keessa turreetiin jira. Waan kana gartee dubbii kanallee gabaabsuudhaaf irra hedduutti wanti kun namni dhiibbaa kanallee godhee waan kana gartee isa kanallee qabuu danda'u ilmaan biyyaatii fi namoota isatti dhiyaatan, hiriyoota isaa biyya Kaayiroo, biyya baqaa keessallee waliin turan namoota hedduu jira. Amma fakkeenya Abdii Muktaar irraa yoo kaasee aslii faallee taate, waan kana gartee Abdii Muktaar akka nama tokkotti as keessa jirta. Kara keessatti mucaa kana gartee kana dura waan kanallee yoo ka gaafattee hin turre taate, waan kana ofirratti fuutee hiriyoota keetillee dabalattee wanna kana keessatti gadi buufteetiin gartee gaafattee fi waan kana sirreessuu fi hin dandeettu. Yoo dadhabe immoo miidiyaa irratti ol deefta akkuma ammaa kanatti. Dubbii kana yoo mataa itti mariin akkanumatti namuu yaada kennateetiin yoo deeme, faayidaan takka hin jiru, beekan dhokkatti. Usme, lafatti bar laaluu malaalta bar, lafatti irra haasa'uun homaa miti. Garuu wanti guddaan isa bira jirtii mire sani bara malee asitti amma ammaayyuu deemnee arbeen ijoollee wajjin Isa bira jirtin hin beeka, isa bira jirtin hin beeka. Garuu amma wal beeytan, fakkeenya mucaa kana wal beeytan, biyya san keessatti wajjin turtanii hiriyoota hedduu itti dhiyaatan namoota hedduutu jira. Attan asli falleen reedii falleen nama hundaanuu wal geettanii bakkuma takka teettanii itti dawwaltanii mucaa kana wajjin mari'attanii wanni kun akka sirraa'uuf gochuu fi hin dandeettanis, yoo dadhabdanillee immoo garuma miidiyaa ol deebiftan. Amma immoo akka amma argaa jirutti, fakkeenya namni hunduu yaaduma kennatee bu'aa jira malee furmaata mucattii tanaa kennaa hin jiru. Miidiyaa irra taa'ee namni hunduu yoo boo'ichumaa fi ajandaa barbaada asitti wal ga'e malee namni furmaata isiif yaadee dhufu nama muraasa. Sii galee? So kanaafuu waan kana immoo furmaata dafanii itti godhuuf ajandaa miidiyaa yoo ta'e, dubbiin kun wal jalaa buutamee fagaataa deema malee yaaduma garagaraatiif fi arrabsoo biraatti seenee mucattiin tun kana daranuuyyuu gartee miidhaan biraa irra ga'uu danda'a. So waan kana hundaa gabaabsuudhaafin Irraa dubbachuu laala. Nuti amma Tokkoffaa, isin akkuma amma Usmeen jedhe wal gahaatii bilbilaa fi lammaffaa warri lafa jiru, warri biyya keessa jiru. Jamuuni telefoona na ergi jetteerti, isiinillee wal quunnamtaniiti waan silaa furmaata lafatti biyya keessatti ta'uu danda'u akkasitti osoo deemne bareeda. Gara Kanaadaatiin immoo nambarri warri asii barbaachisu gara naan barbaachisu yoo jiraate, nullee inuu jirraa isin jechuu barbaadeetti siifu akkasitti haa deemnu. Okay, nu amma iyyuu kun waan argaruma arba'in san deemnaa, achitti wal geennaa hundi keenyaayyuu waan Abdi. Yaa Munir. Laal, ammoo dhiisi siifuu, waa'ee siifuu dhiisi, ammoo waan taaf deemnaami. Laal, namni tokko gosti lama kan wal lalteehu nama sadaffaa jidduu seenee xumura. Isiin amma akka isiitti hin deemnu, amma akka isiitti dhiisneeti Kaayiroo irraa ta'us biyya irraa ta'us qaama sadaffaa seenee waan kana xumura. Dhuguma dhugaa mucayoo tanaaf akka xumuramu yoo kan barbaadamu ta'e. Warri gurbaa yookaan aaruu mala, jechoota walitti daddarbachuu mala, namni walillee ajjeesee gumaa kan jidduu fixu manguddoo akkasuma Abdii Muktaar. Egaa qaama sadaffaa dhufee gamanaas gamanaas dhaabsisee manguddoon sadaffaa dhufteetuma araarsiti. Wanni kuni.